nagaan dhabu mana koo keessa dur hojiin hin jiru amma lafti taa'amee hojiin hojjetamu hin jiru waan si dhibu jechuudha. Naa bareede bakka waan hundumaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kana kan caale hin jiru. Alhamdulillah. Hunda ol musam. Bishaan abjuu akka dhugaa ture buddeena abjuu akka nyaachaa ture naa galee jireenya wajjirreefu walitti bee gaafan akkasiin jedhu wallaahi billaahi abdii olitti naman jaalladhu qabu obboleessa koo tokkittii koo abdiinaa dhoowwatu maallaqa takkittii saantiba cabduu tokkittii islaamummaa ergan naqe namni fidee natti kenne hin jiruudhaan. Uummanni islaamaa kan inni naa kenne garaa jaalalaa, qalbii jaalalaa, sammuu jaalalaa, qulqullummaa onnee isaa dabarsee naa kenne malee maallaqa isaa natti kenne miti uummanni islaamaa. Alhamdulillahi rabbil alamin nama hojii qabuudhaani nama hojii koo hojjetatee jiraatudha. Kanan barbaadaa ture dur jaalala dhugaadha, tokkummaadha, waliif yaaduu, waliif gadduu, wal gorsuu, wal barsiisuudha. Isa kana immoo nan argadhe rabbi faa galatu guyyaatti torbanitti yeroo tokkoon dur gooftaatti dhiyaadha. Amma guyyaatti shanan gooftaatti dhiyaachuu jammare. Kunu guddina. Allahu akbar. Allahu akbar. Kunu guddina. Ya salaam. Inna ergasii bakka koo nagaadha. Alhamdulillahi. Islaamummaatti ergan dhufe waggaa tokko guutuu wanti naa gadhiifamuudhaaf illee wanta piroosisii wayii jammaree naa milkaa'uu dide qidaamee shaadaa qabadhee sanbata dhimmisuun naatu saanyoo dhimmisuun naatu murame gaafa wiixataa jechuudha. Takka wanta hin yaadamnetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Asirratti dubbachuun barbaadu baay'een gammadee islaamummaan har'allee borillee naaf milkaa'ina kooti. Ya salaam. Nama irra jiraatee rabbiin siyaasa sisu addunyaa qofa irratti jiraachuu miti. Nama addunyaa otoo keessaan deemin illee addunyaa irra jiraatee boruuttiin gaafa fuula rabbii deemullee fuula rabbii islaamummaa otoo qabuu deemee irratti mindeeffamu rabbiin siyaa godhu irra caalaan qabachuun caala sabachuudha. Rabbiin tabaata irra gadhaabbii rabbi siifaa kennu jabaadhu baradhullee akkuma ganama yuusiin jedhee jabaadhu akka barataa jirtullee ganama natti himtee turte inshaallah waan baratan ammoo hojiirra gaafa oolchaa deeman san caala wanni hundi toora namaa qabataa deema qalbii namaa keessa gadhaabbachaa deema rabbiin gassiyaa dhaabu dhugaa dubbachuudhaaf lama taatanii isin lamaanuu atiis abdiinis yoo qalbii bareedduu qabdan kanaan waa dubbachuu fi nama ibsuu adda baasuu waan keessanii baastanii dubbachuu dandeettii kana ni qabdan maashaallah sammuullee qabdan kanatti immoo barumsi dabalamnaan waan sida rabbiin kennaa isinii kenne qaba isin lamaanuu maashaallah rabbi isin irraan fudhatanii kennaa uumamaan rabbi isinii kenne kanatti immoo barumsa yoo dabalatan yaa salaam ganamaanuu waararraasaa jirtan gamaa gamana waaraasuu jirtan gaafa ammoo kana caala waa barattanii gajjabaatanii miilli keessan gajjabaatee waa barattan ammoo waan raaftan kana buqqiftanii maa agarsiistanii akkas rabbiin siyaa jabeessu barakadhu jabaadhu addisu atiif abdiin illee rabbi sinaa jabeessu jabaadha. Thank you, Nazra Daruga. Wajechuu jedhee harka baasuudha beebarii abdii bakka harkatti baasan wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka galanii harka baasuun dhabe wallahi addisuu kana hedduun hordofaa baay'ee tokkoon jaalladhaa ergaani dabarsu ergaa bilchaataa ergaa obboleessa abdii illee dabarsu ergaa bilchaataa nama gammachiisuudha. Du'aa iduma muka lama sekondii lamarra buusaaf jedhee tan iyya harka baasu jedhee harka bakka baasan dhabe. Yoo naa iyya du'aa bareedduu siin kadhaaf. Tole ustaaza jettifa. Sekondii sadiif maashaallah. Allah. Addisu koo maashaallah rabbiin si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu wallahi waan ajaa'ibaa nutti dubbatte. Video ke jalle gale minala gize heddu rabbi si hajabeessu rabbi si haa gargaaru sis abdiis rabbiin ija hamtuu sinirraa haa qabu isin lammaan kanaan hangafee obbolowwan keenya qabatan hunduma isaanii rabbiin agartee jiruu isaanii jiruu haara galfii jiruu miidhagaa kan agarteedha peenxonni hundi si hawwite haboonu yuutuu shahaadaa qabanne akkas tollaa akkana bareennaa akkana nuura orannaa akkana wanni hundi nurraa bareeda akkana wanni teenyaan deemnaan dubbannaan nyaannaan dhugnaan nurraa tolaa jettee sababaa keessaniin hunduu kan gara islaamummaatti achis dhuftu rabbi si haa taasisu
akkasumallee isinillee qorattanii falmitanii falmisiiftanii gara shahaadateeni dhuftanii ahlii keessanii warra lubbuun jiru bismillaahi rabbiin isin lammanii giiftii badhaasa rabbi isinii haa kennu badhaasa kan isin immoo maatii keessan agarteedha shahaadaa qabsiifattanii jirri shahaadaa jennaan gammannee guyyaa tokko immoo kanaan akka gaafati shahaadaa qabattu akka gaafa Umar ibn al-Khattab akka gaafa Umar ibn al-Khattab asallamuutti gammade wallahi gaafati shahaadaa qabattu bakkan jiru taa'eetan addisuun nasallama jedhan waleehime wal gayirra taa'e qalbiin koo gammade wallahi gaafa sana sagantaa ulfaataa wayirra jira nan gammade kanaafuu rabbiin si haa gammachiisu gammachuu qalbii gammachuu jismii gammachuu ruuhii rabbi walitti qabeessi abdiillee rabbi nuuf eegu ibroo keenyallee ibroo jamaal rabbiin hidhaadhaa nuuf baasu warra agarteedha wallaalumsaan lafa dhiitullee rabbiin gara beekumsaatti afidu وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله أنا والله حاسمك الموجي كسار كبر بارد قسلاتي أبشر أبشر أستاذ أول السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عندنا سلام نوت الله والحمد لله عندنا شو نانت أهلين الحمد لله ما النور كاول ما كتني برا يروق